Ashamaa harka fuunee hordoftoota chaanaalii kiyyaa jirra jirtu, baga nagaan karaa chaanaalii kiyyaa dhuftan isinin jedha. Samoonii miidiyaa irraa babbadee jira, haalli nam jechuu jechaadha. Har'a biqqedeera, har'a mana keessa natu jira jechaadha. Ijoolleen mana barumsaa deemanii kaleecha shiroo fi barbarreen daaksisee galgala eegalixxee waan daaksiseef qarratsuun natti hin tolu jechaadha. Maaliif daaksisee gan dhufe immoo nan gingilchee ture. Barbarricha isinitti agarsiisa, shiroos jechaadha. Barbarree tanaan dura viidiyoo isin hojjedhee kan ture jechaadha. Yaa'u namoota tokko tokkoon kiiloo gammataa jedhe, warroonni koomentii jalatti kiiloo gammatanii hammamtaa jettanii na gaafatanis hedduudha jechaadha. Kiiloo 35 bitee tureyyuudha. Kiiloo 35 birrii 250 isiniin jedhee irree gate jechaadha isinii. Qimamii garaagaraa hangaluuwwan hundaa galchee xumuree dallaziizee jechaadha. Mana dallazaa yoo barbaadan immoo maashiniin kan dallazu jira. Achi geechitan dallaziizee jechaadha barbarricha. Kaleechan daaksise jechaadha. Gambitee tutture yaa amma goggogutti yoo dallafame goggofamuu sirriitti waan barbaadufu amma haala kanaa jecha tutture jechaadha. Har'a barbarree sanarraa fi shiroorraayin waan hojjedha jechaadha. Waxii maal sirriitti fakkaata, shiroo gaxarii weetana shumburaa fi atara bite jechaadha. Gaxaramatti jechaadha. Maatuma kee biratti bitee achumatti warra online beektu silaa warra gaxarii jechaadha, seera qabu. Wal gargaaru isaan mata kaa'ee isaan matu mana keessatti na kakkee jechaadha. Har'a waxii shirootii fi shiroon ani kaleessa daaksisee fi onnoon hojjedha jechaadha. Turtii keessan amma dhuma viidiyoo kiyyaatti jira wajjin godhaadha. Guyyaa gaarii. Shunkurtii kee dhaqee akka godhadheetumaan asitti mummuradhee shunkurtii muruu garuu jammareera, maaliif viidiyoon akkasumatti hin dheeranne jechaadha. Har'a duumicha jira. Gisee tokko tokkoon callamaa jechaadha. Yaa guyyaa waan ta'eef maskootiin duubanaa waan ta'eefis mastoo maarbaatiin hin banne jechaadha. Ashi hordoftoota kiyyaa, shunkurtii kiyya muradhee xumuree jira. Isa kana shiroodhaafan qopheesse. Maaliif shiroo yeroo dallafamu keessatti shunkurtii diimaa itti makamee dallafame sila, kanaafuu shunkurtii isaa anas godheetu malee. Kana immoo waxii ataraatiif jechaadha. Atara diimaan hojjedha. Ataraaf asitti timaatimii firii lama qunciisarraa qunciiseetii qadaaqatee jira jechaadha. Na akkana fakkaata. Hordoftoota kiyyaa, atara immoo asittan bilcheeffadha. Asuma cinaattan hojjedha waxis jecha wal cinaatti, maaliifi daddafnee hojii malee tokko tokko ifaan hin baddi, kara kasalaa nu dabarsiti jechaadha. Innaa nu wajjin tura. Hordoftoota chaanaalii kiyyaa, barbarreen kiyya daakamee kinoo akkana fakkaata. Maaliifi barbarree manaaf osoo hin ta'in hojiidhaaf waan ta'eef barkatti godhee kan daaksee jechaadha. Kiiloo 35 bitee zaala jechaadha. Shiroon immoo kinuuti. Wadaabaraanis kanuma gabareeti jechaadha. Gabarumarraa fudhadhee maatumarraa. Barbarreen kiyya kinoo akkana fakkaata jechaadha. Galgalan daaksisee isin agarramu galgala waarii baay'ee, galgaluman immoo yaa'uun beektu baay'ee bunnisa waan ta'eefu galgaluman asuma taa'ee daaksisee gingilchee manarra alatti wannuudha. Manatti waliin galchine aluma jira. Kan maatii immoo isa kana kan mana keessa jechaadha. Kun lamaan kan hojiidha qophaa'ee. Gin warra kanarraa nyaata hojjedha jechaadha. Isaan kana lamaanirraa. Isti barbarreen karariin isaa ni bareeda jechaadha. Gin akkana fakkaata. Na akkana fakkaata hojiin keenya kanarraa, meeshamuunis hojii gocha jammarreetti biqqeenna jechaadha. Laayikii sheerii godhaatiin jajjabeessadha. Isinan jaaladha, isinan kabajaa, isinan jaalladha. Shunkurtiin koo bilchaatee barbarree itti naqee jira jechaadha. Gama. Yaa barbarreen isaa nama gubaa hin gubuu, yaa hin qammafamne, har'a gana qammafama jechaadha. Yaa bilbila qabu namatti hin tolu. Kana sirriitti ishitti godhee barbarree nan bilcheecha. Achiin timaatimii xiqqootti dabala. Har'a immoo waan keenya hin qammasiisne jechaadha. Atari kiyya bilchaatee jira, irraa baafadhee. Shiroo immoo asitti jammaree jira jechuudha. Kun kan shirooti. የሽሮ ቁሌቴ ሽሮ kiyya እና bishaan ho'aan itti naqee, bishaan asittaan cinaattan danfifadhee, bishaan ho'aan itti naqee amma ofumaafuu dafee naa daffa jechaadha. Kun kan shirooti jechaadha. Shiroon qammamamee waan hojjetameefu qimamii garaagaraa hedduutti dabaluu hin barbaachisu jechaadha. Maaliif hin beektu jechaadha seensi waan biyya keenya. Hordoftoota kiyyaa, atara kiyyas kinuuti akkanatti xinaaffatee jira. Asitti immoo qulleetti naaf bilchaatee jira. Isinitti mul'ata isa yaada jechuudha. Qulleettiin kiyya hundaa maaliif baay'een bilcheesse, amma waan biraa sarara xinaaffamu itti mammaqaa jechuudha. Harka tokko waan ta'eef natti hin tolu xiqqoo. Bishaan ho'aan itti naqa gubbaarranii, amma xiqqoo akkanatti qulleettii fi atarri walaa fudhatu. Akkanatti gaddeen godhee jechaadha. Nama bishaan amma na barbaachisu. Maatiin keenya akka jiruun shiroo qaxan waxii furdaan hin jaalatan jechaadha. Waxii furdaan baay'ees namatti hin tolu. Kun immoo yoo amma kan takatagee yoo qoqetti hin qannafama malee, kanaafuu bishaan isaa barkat godhee manitti godha jechaadha. Bakka akkanatti hin ga'a. Amma akka xixiqqoo yoo kan takatageen booda ashaboo itti godhee qaqamammasee irraa baasu bicha naafaa. Amma dhuma viidiyoo kiyyaatti yoo wajjin turtan moo biyya keenya laalla jechaadha. Irraa turtii gaarii isiniif haa ta'u, wajjin turaadha. Laayikii godhaadha, sheerii godhaadha, na jajjabeessaa isiniin jedha. Inni akkatti qadaadee inni asumatti yaa bilchaatu. Yoo meeshaa ittiin qannasni barbarree shirootidha jechaadha. Jedhetuman wadaabaraa keessaa karaa saaniitti qice jechaadha har'aaf kan ta'u. Yeroo biraatitti immoo meeshaa shirootitti nammee ni qoqophaa'a jechaadha. Shiroo biyya keenya yaa warri dharratan immoo siman kottaa nyaadharraa. Warri biyya alaa jirtanii laayikii sheerii godhaatiin nu jajjabeessaa isin jedha. Isti hordoftoota kiyya, waxii keenya walumaa galatti waxiin duratti fakkaata jechaadha. Bilchaatee jira. Shabuu hundaa qaqqammasee ilaalee jira. Maaliif እና hundaa jechaadha. እና waxii hatara keenya diimaa xumuramee jira. Shiroon immoo bakka biraatti cinaatti bilchaachaa jira jechaadha. Turtii keessan ammas hamma dhuma viidiyoo kiyyaatitti na wajjin turaadha. Asii hordoftoota keenya, isti shiroo keenya ilaallan ammoo amma shiroon kiyyas kinoo bilchaachaa jira jechaadha. Shiroon isaa akkana fakkaatti kinoo irraa odumaa koo mana keessaa waxii hojjedhee mana tsaddee noolee. Warroonni chaanaalii keenyaaf immoo haaraa taatan laayikii godhaadhaa, sheerii godhaadhaa, sabskiraayibii godhaadhaa, ni jajjabeessaa isin jedha. Warroonni immoo gaafii qabdan yoo jiraate, haala biyyaa maal wanna fe'utee wanna biyya keessa jiru, warroonni gaafii qabdan gaafii keessan koomentii jalarratti naa barreessadha, isiniifan deebisa. Na jajjabeessaa isin jedha. Haala biyya keessaa isinan daawwachiisaa, isinittan agarsiisaa. Amma birraan bari'ee jira jechaadha. Gannan jiru nu biratti amma birraadha. Sila kanaafuu laayikii nu godhaa, sheerii nu godhaa, gaafii warri qabaattan gaafii keessa nu gaafadhaadha. Hojiin koo har'a mana keessa wanta tuttureef ijoolleen mana barumsa jiru. Harri guyyaan jimaata. Jimaata waan ta'eefu sila kanaaf hojii koo akkanatti tolee jira. Na laayikii godhaa, sheerii godhaa, na jajjabeessaa, koomentiis na barreessadha. Naa biyya keessa wanna jiru immoo wanna hundaa isinan daawwachiisa. Turtii gaarii na wajjin turaadha. Amma dhuma viidiyoo kiyyaatitti amma waan hundaa xumuradhee jira. Nyaata xarabbeessa irratti qopheesse. Achiin booda karaa hojii biraatitti gadi ba'a jechaadha. Biyya hojiin hin jiru hin jedhina, biyya keessas hin hojjennaa isiniin jedha. Akkasii. Eshi, hordoftoota keekinoo, misaan koo har'a xumurame jechaadha. Uloon koo har'a akkana fakkaata. Waxiin koo kinuutii isiniin jedha. Shiroon tiyas kinoo asuma jirti. Hin buddeennis bishaanis wanni hundaa qophaa'ee jechaadha. Maatiin amma saba sabumti bicha waleegna. Na akkana fakkaata isiniin jedha. Eshi, hordoftoota kiyyaa, akkuma agartan misaa kiyya nyaachuufan jechaadha. Misaan koo har'aa hojii koo hundaa xumuree jira. Akkuma agartan isinitti ni mul'ata jedhee yaada. Kinoo waxiin kootis akkana fakkaata. Mee wajjumaan qammasnee yaa ilaallu jechaadha. Isinitti mul'ata jedhee yaada. Dhugaan isin jedha, baay'ee tokko mi'aa isin gushuu. Baay'ee mi'aa shiroo qammasee jira jechaadha. Amma immoo nyaata kiyya ilaalaa oduu xiqqoo isin gushee giruu dasneedha. Maal godha, walirraa fageenya ta'ee. Umaan jedhu mi'a. ማለት namni tokko tokko waan ofii mi'aadha malee mi'aa hin jedhu, garuu dhugaa isin jedha. Baay'ee mi'aa, baay'ee namatti tola jechaadha. Viidiyoon kee kanarraa akkana fakkaata jechaadha. Gaaffii garaagaraa yoo qabaattan koomentii irratti naa barreessadha. Laayikii naa godhaadha, sheerii naa godhaadha, na jajjabeessaa isinin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u, isinan jaaladha, isinan kabaja. Amma nu biratti sa'aatiin 7 ta'aa jira. 6 fi ምናምን jechaadha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.